Waaqayyoon anaafiyatiif qaama saalaa akka qunnamtii saalaatti kun akka ittiin horru akka ittiin bashannannu miti itti fincaanu. Yesuusoo. Akka itti fincaa'u bichaadha fi. Bakkalchi harmee teessuma geet way ilmi Yesuus waa takka bakka inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun wayyo bakkalcha osoo jiraate Yesuus sindis osoo jiraate wallahi sindis wallahi sindis dhiirti fincaanuma qofa fincaantu qaamni si fincaanuma qofa itti waaqayyo itti kanne eesh faayidaa maal jechuu hojiin ala jechuun fedhii isaa ba'uun namni inni fedhii isa ergee raawwachuu dhufe malee eenyaatu beelaa'u eenyaatu simmeetiin qabu itti dhagaamtu aysaraam dalayindu aangoo waaqummaa sana of keessaa qaba wannoon itti okay aangoo yeroo nyaatu yeroo beelaa'ee akkasin nyaatu aangoo waaqummaa of keessaa qabu qaba genna akkuma namaa nyaachuu qofa akka namaatitti hin fuudhu hin fuudhu kaayoo dhufeef qaba fuudhuudhaan dhumne nyaachuuf dhufe nyaatee dhuge nyaachuuf dhufeemi nyaachuuf dhufeemi lubbuu bilisa baasuudha maal nyaatee miti Yesuus nyaachuun turre nyaateera fuudhee fuudhe maaliif hin fuudhin yakka fuudhuuf heerumuuf hin dhumne dachee kanarra fuudhuun yakka badiidha nama haaraa dachee kanatti dabaluu otoo hin taane kan inni dhufeefi maariyaa warra dhalatan dooke warra dhalatanii cubbuun makaman cubbuurraa baasudha waan ta'eef. Okay, namummaa isaa sanoo inni cubbuu jalaa baasa. Ilmi namaa nama ta'e kan dhalate hundi akkamaadha. Abbootti araaraan gaafadha malee cubbuutti nama gatta. No, wallahi waanuma jiraan si gaafadhe bakkalcha yookaan baacha. Dhugaa waanuma jiraate waan loojikii sammuu ta'e joofa ayyeesirraa hin dhiisa waan biraa waan jedhu.